Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoonni chaanaalii kiyyaa Walloo Tuubee, kam jirtu? Nagaa fayyaa baga jiraattanii. Oduu gammachiisaa qabadhee isinii dhiyaadhe. Oduun gammachiisaanis waan hedduu nama gammachiisu. Isinitti himuun dura subscribe godhaa Walloo Tuubee, like, share godhuun dagatinaadha. Oduu gammachiisaa walumaan haa daawwannu Walloo Tuubee irratti. Innis araara jaarmaa Harxummaa Furseef Caffaa walitti araaramanii gammadeen jira, itti bohaaraa. Isinis baga gammaddan isin jecha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Itti bohaaraa. Tokko taasifne amma inshaallah biiznillah munduggoon Riyaad jirtu kan hangafootii isaanii ijoollee qeerroo shabaaba waliin waamtee, akkasitti gartee gufuu jidduu jirullee kaaftee, wal jaalachiiftee, wal ammachiiftee, mahabbaa jidduu uumtee, manduggoo suni akkasitti amma hajoolleen tokkummaadhaan humnaan agartee mala walii baaftee dalaguudhaaf, biyyaa fi sabaaf, lafaa fi lafeef walii dalaguudhaaf akkasitti murtii kaatee lafaa kaatee wal jaalalaanii nurree kanarra bullee haa galatoomanii. Baga nu kabajanii, baga nu kabajanii, baga nu kabajanii. Injifannoon kan ilmaan Oromoo Wallooti, insha Allah.